Kuma binkoo yaa jajjabee, eessa jirtaa yaa jajjabee. Ta'innaa fi hin ta'in wantootuma ija keenya duratti deemaa turan irraa wanti jennu jira. Mee jalqaba waan Jawaar jedhe irraa gaafatamee deebii kenneera waan ta'eef, maaliif utuun dubbatii yoona geessee kan jedhamuuf waan dubbate qaba Jawaar. Kan inni jedhe tokko, haala ho'aa biyya waraana keessa jiru keessatti dubbadhee falammiin siyaasaa kan biraan akka itti dabalamu hin barbaanne kan jedhu sababa tokko kan inni himate kan inni irraa dhaga'e jechuudha. Inni lammaffaan, mana hidhaa keessa yeroon turetti odeeffannoo guutuu hin qabu, miidiyaa isa kan mootummaa duwwaa dhaggeeffanna waan ta'eef, haala biyyi kun keessa jirtu madda tokko duwwaarraa dhageenya turre, kanaaf maddeen garaagaraarraa odeeffannoo funaannachuutu narra ture kan jedhutu ture. Walumaa galatti yeroon itti dhaggeeffadhu malee yeroon itti dubbadhu hin turre kan jedhudha kan Jawaar lafa kaa'ee jechuudha. Gaafa inni akkas jedhu, mootummaadhaa wajjin walii galtee miti kan ati calliftee jetteen mucaan. Maaliif yaada kana namni kaasee hin jedha waan ta'eef irra deebitee mucaan gaafattee turte. Gaaffiin sunis tooftaadhuma siyaasaatiif kan godhamudha. Kan qophaa'edha. Kan walii galamee gaafatamudha jedheetanii amana. Kanaaf kana mee jalqaba isa kana ilaalcha keessa hagalchinuuf maal wantoota sadan inni jedhe kanaa jechuudha. Isatu jedhe waan ta'eef. Jalqaba wanti inni waan dubbateef lola uumu tureeraa ilaata kan jedhuun yaade. Fakkeenyaaf, haasaa amma haasa'e kana gaafa mana hidhaatii ba'ee boromtaasaa yoo haasa'e, maanni wanti lola uumu maaltu jira? Waan jiru natti hin fakkaatu jechuudha. Maaliif wanti inni haasa'e wanta tokko dhimma Oromooti wajjin waan hariiroo qabu miti. Yoo ijoollee qawwee baatan ittiin dhaqee dabalamaa, qawwee ijoolleen fudhatanii jajjabeeffamuu qabu, sirriidha jedhee isa seeraan jalatti galmaa'e sana keessaa bahee yoo deeme, eeyyee, rakkina ta'uu danda'a isaa. Garuu inni nama dubbate kun rakkinadha jedhee hin ilaalu jechuudha. Kanaaf yaada funaannachuu, namoota garaagaraa irraa yaada dhaga'uu kan jedhus waan bishaan fuudhu natti hin fakkaatu. Maaliif, nan dhagaa yeroo garaagaraatti akka namoota yaada isaa qofaa wajjin walii galan akka inni waammatee wajjin dubbatu numan dhagaa. Garuu odeeffannoo gamasii gamanaa fuudhanii madaalanii irraa dhaggeeffachuudhaaf waan yeroo fudhatedha jedhee hin fudhadhu siin jechuu kooti. Egaa yoo akkas ta'uu baate, yoo isa jedhe kana miti jetta ta'e, maaloo dharee jettee na gaafachuu dandeessa. Waan Jawaar gaafatame irraa baqateetu jira, dubbii jaarsummaa. Jaarsummaan taa'ame sun hamma har'aatti Waaqayyoo fi Abiyyiif isa duwwaatu beeka, namni beeku hin jiru. Kan jaarsummaa kana qindeessee deeme Leencoodhaan beekama. Leencoodhaa fi namoota akka Leencoo qabattoo hiikkatanii Biltsiginnaatti galantu jaarsummaa dhaqe. Warra Biltsiginnaan amanutu jaarsummaa dhaqe. Namooti kan biraan bira jiraachuuf dhiisuu isaanii an odeeffannoo gahaan qabu. Garuu yeroo dhimma hidhamtoota kaanii dabalatee yeroo inni negotiate godhu komeen akka jiru nan dhaga'a. Kanaafi jaarsummaatu ture. Jaarsummaa jechuun negotiationiitu ture. Calluma jedhee miti Abii hiikee kan gadhiiseen. Dubbannaatu ture. Waldi dubbannaatu ture. Negotiate gochuutu ture. Negotiate gochuu jechuun maal jechuudha? Kennanii fudhachuu jechuudha. Ani kanan sii godhate immoo maallaa gootaatu jira jechuudha. Dubbii kana Jawaar nuu qooduu hin barbaanne. Hin dhosse. Warri kaanis yoo beeku ta'an himuu danda'u. Garuu dubbiin kun hamma warri kaan beekan waan caalu waan jiru natti fakkaata. Kanaafi mariitu ture, negotiationiitu ture. Eenyuuf eenyuun gidduu? Abiyyii fi Jawaariin gidduu. Negotiationii kana dhaqanii Jawaarii fi ijoollee KFO hammatee kan mana hidhaatii baase. Kana dagachuun dubbii dagachuu ta'a. Baga mana hidhaatii nuu ba'anii, warri hafanis immoo mana hidhaatii nagaadhaan Waaqayyo nuuf baasu. Mana hidhaatii ba'uu isaanii irratti ani dirreerra oolee, magaalaa keessa naanna'e, hiriira naanna'e, warra farbaa amma humna keenya waan dandeenyu irra gochaa ture. Kanaaf gammachuu guddaa irraa qaba. Garuu kan ba'ame negotiationiitu ture siin jechuudha. Kanaaf achi keessatti ilaalama. Maaliif cal jedhe Jawaarii kan naan jettu yoo ta'e, achi keessatti ilaalaan. Abii maalirraa barbaade? Jawaar immoo maal Abiyyi irraa barbaade? Waan walii kennanii wal harkaa fudhatan qabu. Nama siyaasaa kan hin jedhu kana dhala. Amma garraamummaan qe'ee Oromoo jiru ammaa ka'ee qulqullaa'aa adeemuutu irra jira. Siyaasa keessatti yeroo hundumaa garraamummaan hin hojjetu. Haxxummaatu jira namoota siyaasa hoogganan bira. Haxxummaa kanatti Oromoon gatii ijoollee isaa ittiin wareege kennee manatti galuutu rakkina fide. Kanaaf haxxummaa kana haxxummaadhaan qabuutu barbaachisa. Kanaaf bu'aa mariitii siin jechuu kootiyan waliigaltee godhametu jira. Waliigaltee godhame sana inni nuu qooduu hin barbaanne, kanarraan kan ka'edha. Kan inni cal jedhee jedhee tan fudhadhaan. Gama kan biraadhaani wanti inni dhiyeessuu danda'u, wanti inni himachuu danda'u, wanti miijana kaasu ani jira jedhee. Kan miijana kaasu, anaanis uummata Oromoos kan amansiisuu danda'u, Abiyyi wajjin maal negotiate gootanii, maal waliin dubbattaniitu, ati maal kenniteef, inni immoo maal sii kennee achi keessa jirti sababiin Jawaar cal jedhee amma dubbate. Sumabdiin koo yaa qeerransoo, sumabdiin koo yaa jajjabee, eessa jirtaa yaa jajjabee? Kaayyoo gaaffiif deebii Jawaar ifa nuu godha jedhee kan hin yaadu tokko yaadrimee lola walii waliinii kan hin jedhu irra deddeebi'eetu dubbata. Yaadrimee kana yoo itti hiiknee ilaalle, maal akka ergaa maalii akka Jawaar dabarfachuu barbaade kan irraa arginudha jedhee tan yaada. Lola walii waliinii gaafa jettu waa'ee eenyuu eessa dhaabbattee haasa'aa jirtaadha. Lola walii waliinii gaafa jettu. Kanin kana siin jedhuu fi ani Jawaariin gartuu Oromoo godheetan ilaala. Gartuu Oromootiin ilaala. Inni ani miti ofiina jedhu. Ani gartuu Oromootiin jedhaan. Gartuu Oromoo waan ta'eef, wanta Oromoo keessa jiru, Oromoo keessaa achi ba'e ala dhaabbatee biyya Itoophiyaa keessa lola walii waliiniitu jira yoo inni naan jedhe, isa akka inni jedhettitu ilaallaaf, akka inni waa'ee Itoophiyaa kana ibsaa jiru jechuudha. Garuu lola walii waliinii gaafa jettu, Oromiyaa keessa lolli walii waliinii maaltu jira? Maaloodha lolli walii waliinii kan jiru? Eenyuuf eenyu Oromiyaa keessatti kan wal lolaa jiru jalqaba? Sila jalqaba sii kaaseetti Oromiyaa keessatti kan jiru lola qofaa miti. Waan lolaan hidhatee ifa of baasee, wanta biyya sana keessatti yeroo revolution magaalota gurguddaa keessatti waa'ee goolii diimaatii wajjin wal qabatanii ka'an, inniyyuu bakka murtaa'aatti yoo ta'e malee, wanta biyya sana keessatti raawwatamee beeku wanti miti wanta Oromiyaa keessatti ta'aa jiru. Wanta Oromiyaa keessatti ta'aa jiru lola waliin waliinii kan nu jechisiisu miti. Yoo Oromoon kaabaa Oromoo kibbaatti lola fudhatee duuleedha ta'e, lola walii waliiniin jedhaan. Oromoo keessa dhaabbadheen ilaala laala. Oromoodhaaf hin dubbadhaa, Oromoo keessa dhaabbadheen ilaala. Yoo Oromoon lixaa Oromoo bahaatti, Oromoon bahaa Oromoo lixaatti yoo qawwee fudhatee duuleera ta'e, yookaan humni Oromoo dhaabbate tokko gargar cabee walitti duulee lola kallattiidhaan walitti baneera, waraana walitti baneera yoo ta'e, lola walii waliiniin jedhaan. Eeyyee, lola walii waliinii keessa jira Oromiyaaniin jedha. Oromiyaa keessatti kan ta'aa jiru kana miti. Akkan sila siin jedhe, qaama humnaan aangoo mootummaa fudhate tokkotu jibba uummataa miidiyaa irratti erga lallabee booddee qabeenya biyyi sun qabdu hunduma fudhateetu duula banee. Duula banee maal godhee? Isan sila sitti medha. Warra loluu dhaqe dirree waraanaatti lolee miti kan inni galu. Gujii dhaqeetu mana namaa loltuu itti naannessee, mana jiraataa, mana jiraattota Oromoo, mana qotee bultootaa itti naanna'ee gubeetu sirbee viidiyoo isaa immoo ilaalaa hinuun jedhe. Waan nuyi maaltu ta'innaa laata, maaltu ta'ee laata Oromiyaa keessatti jennee amma deebine waan wal gaafannu qabna. Itti naanna'anii sirbanii gubanii mana Oromoo qe'eedhaa buqqisanii, viidiyoo isaa immoo ilaa kunoo ilaalaa jedhanii nutti agarsiisanii beeki. Wanti dhoksaan hin jiru. Tokkittii haa taatu viidiyoon argamte waan akkasii kana maleessa, guutummaa Oromiyaa keessatti kanatu ta'e. Lixa Oromiyaatti kanatu ta'a. Wallagga lixaatti, Qellem Wallaggaatti, Wallagga Bahaatti, Horroo Guduruu Wallaggaatti kanatu ta'a. Jaarsaaf jaartii, maanguddoo, mucaan keessan qawwee fudhatee daggala dhaqee jedhanii balbala irratti ajjeesanii awwaala immoo akka isaan hin arganne godhaa ba'anii. Dargaggootas akkasuma godhaa ba'an. Kun lola walii waliinii miti. Lola walii waliinii jechuun akkas miti. Ormatu Oromoo lafarraa duguuguudhaaf duularra jira. Kana hin dhosse Jawaar. Hin dhosse. Ormatu, sirna nafxanyaatu Oromoo lafarraa duguuguudhaaf Oromoo irratti lolama. Oromoon immoo waraana ofii qopheeffates haa ta'u, hamma humna isaatii waan humna qabu hunduma qabsoo bilisummaa geggeessaa jira malee lola walii waliin irra miti kan inni jiru Oromoo. Qabsoo bilisummaa geggeessaa. Kan Jawaar nutti himuu barbaade garuu, sadarkaa Itoophiyaatti yoo ilaalle achis asis waraanni jira, waraana biyya tokko keessa jirudha kan jedhudha kan inni jedhu. Biyyuma tokkotu waraana walitti galagalee. Kan Tigraayis yoo danne lola walii waliin miti. Cubbuu ta'a. Sirrii miti. Lola walii waliin miti. Genocidal war jedhaani addunyaa guutuun irraaf jalaan biyya ollaatti affeerte, beelessitee, qoricha dhowwattee, baankii, intarneetii waan hundumaa irraa cuftee, nama nagaa walitti qabdee ajjeeftee lagatti naqxee, reeffi namaa Sudaanii faatti mul'ate bishaan irra deeme. Kun lola walii waliinii miti. Duguuggaa sanyii jedhama keessumatti kan Tigraay. Oromiyaa keessattis wanti raawwatamaa jiru kanumadha. Duguuggaa lola walii waliinii kan jedhamu kuni tooftaa ittiin Abiyyiin namoota kaaniin qixxeessanii isa duwwaa miti kan rakkina uume. Kan Jawaar nuun jedhaa jiru, sirna nafxanyaa Abiy mataatti ta'e duwwaa miti kan rakkina uume nuun jedhaa ralaa qabadhu. Kan rakkina uume tokko Oromoodha. Lachuu wal qixxeedhaa jedhaa jira. Inni itti duulamee qalames, inni lakkii nagaan barbaadaatuu jedhuu itti duulames waluma qixxeedhaa jechuudha. Tooftaa akkas akkasii fayyadameetu Jawaar dhiiga Oromoo harka Abiyyirraa dhiquudhaa fi yaalii taasisaa jira. Kanaaf yaadrimeen lola waliin waliinii jedhamu dogoggora gadi fagaataa of keessaa qaba kan Jawaar dubbate. Sadarkaa lamaanittuu dogoggora qaba. Sadarkaa Oromiyaattis dogoggora qaba. Maaliif? Gartummaa Oromoo biraa qabu gane. Sadarkaa Itoophiyaattis dogoggora guddaa qaba. Maaliif? Kan Tigraayin jette yoo ta'e, kan Tigraay genocidal warii dhameesses civil warii miti. Lola walii walii miti. Benishaangulitti wanta adeemsifamaa jiru lola walii walii miti. Amaaratu daangaa ce'ee dhufee weeraree nama lafarraa fixee raawwateetu maqaan taane immoo itti kennee televizhiniitti ba'ee waan nama suukanneessu hojjeta. Lolli waliin waliinii hin jiru. Genocidal warii akkanii Oromiyaa keessas jiru, Benishaanguliinis kan jiru, Tigraayinis kan jiru kanumadha. Yoo sadarkaa Itoophiyaatti naasa'attes dogoggoradha. Yoo sadarkaa Oromiyaatti naasa'attes dogoggoradha. Wanti guddaan nuyiif garuu gartummaa Oromoo, aantummaa Oromoo Jawaar keessaa danfu sana dhabnee Jawaar warra Itoophiyaa ta'ee achi as waa'ee Itoophiyaa nutti muusaati. Suma binkoo yaa qeerransoo, suma binkoo yaa jajjabee, eessa jirtaa yaa jajjabee, suma binkoo yaa qeerransoo. Yeroon jira, dubbachuudhaafis yeroon jira. Amma waan nan amma haasa'u kana ituu 2016 ta'ee, ituu 2017 ta'ee hin dubbadhu. Lafa nuyi geenyetu nu murteessa. Yeroo ilaallee, haala yeroo ilaalleetu maaltu nu baasaa kan jedhu gamaaggamnee waan itti amanne immoo dubbanna. Yeroon isaa amma yeroo itti Oromoon calluma jedhee duuchaadhaan duuchaadhaan wanti hundumtuu homtuu akka waan hin taanetti duuchaadhaan yeroo itti wajjin deemnu miti. Hin ta'u. Namatu du'e. Namatu itti buqqa'e. Namatu dhiigni isaa dhangala'e. Yeroon itti qoosnu hin jiru amma. Yeroo abaluuf kenninaa yamaaliyyoodha jennee wanti nu bira dabarru hin jiru. Dubbachuudhaaf yeroon jira, callisuudhaafis yeroon jira kan inni siin jedhe kanaaf. Egaa yeroo ammaa kanatti wanti Oromoo baasu conversationiin banamuutu raraata. Waa'ee qabsoo bilisummaa Oromoo laalchisee conversationiin banamuutu raraata. Banamuu qaba. Wal arrabsuu miti. Conversationii jechuun arrabsoo miti. Dhagaa walitti guuruus miti. Wal komachuus miti. Yaada namni dhiyeesse garuu miijana qabsoo bilisummaa Oromoo irra keenye nu baasa moo nu baasu? Yoo nu baasa jenne, sababa kanaaf nu baasa, tokko lama sadii jenne haasa'uu qabna. Nun baasu yoo ta'e immoo, sababa isaa lafa keenya, tokko lama sadii jenne lafa keenya nun baasu jechuu qabna. Amma ani waa'ee Jawaar waanan dubbadheef yookaan yaada Jawaar kaase kanarratti yaada waanan kenneef Lafa uummanni Oromoo dhaga'utti boor akka waliin gaafanneef gaaffii an gaafadhuun qaba amma uummata Oromoo. Dhimmichi waa'ee Jawaar garuu waa'ee hunda keenyaati. Gaaffiin gaafadhuun qaba nama. Gaaffiin gaafadhu kun nama hunda miti kan ilaallatu. Namoota sammuu isaaniitiin yaaduu barbaadan ilaallata. Warra hiyyoo sammuudhaan yaaduu hin barbaannu. Abaluu morma jedhee yoo inni dhaqee miilla kute, nuyiif mormi isadha. Isumaa wajjin duuna warra jedhaniin ilaallatu. Garuu bitaaf mirga dubbii ilaalleetu miijanarra keenyee kamtu nu baasa jennee, waan kaleessatti dadhabne, waan ijoollee itti gabbarre, waan gatii itti baafne, waa'ee isaa wal gaafanna yoo ta'e, gaaffii tokkotu jira amma kan hin gaafachuu barbaadu. Amma barataan tokko qormaata qoramee yoo kufe, mooneet deebi'eetu qormaata fudhachuudhaa fi carraa kan biraa argata. Gaafa lammata deebi'ee qormaata fudhatu garuu akkuma kanaan dura qayyabatee, akkuma yeroo kufe sanaatti qayyabateetti qayyabata yoo ta'e, sadarkaadhaanis, jabinaanis, hubannaadhaanis achumatti deebi'a yoo ta'e, ammas deebi'ee kufaa jechuudha. Fooyya'uutu irra jiraata isa duraaniirra. Tarii baay'ee tuqaa guddaa fidee hin darbu ta'a. Garuu darbuudhaaf lafa dura ture sanarraa fooyya'uu qaba. Fooyya'uudhaaf immoo dura maalan balleessee jedhee of gaafatee sirreeffama gochuutu irra jiraata. Deebi'ees immoo kufuu danda'a. Gaafa kufu garuu namni of fooyyessise tokko akka dura kufetti hin kufu. Fooyya'eetu kufa. "Fail and fail better" jedhu warri Ingilizii. Kufi, lammata gaafa kuftu garuu fooyyessiiti kufi. Lafa duraatti deebitee hin kufne. Siyaasa Oromoo keessatti kanan arguu hawwaan amma. Kanaafan gaaffii gaafachuu barbaada. Har'a rakkinni nuyi keessa galle kun, rakkinni Oromoon keessa jiru kun, wanta siyaasni Oromoo kufeefitu nu qaqqabe. Siyaasni Oromoo kan kufe immoo sababa uummata Oromootiif miti. Hooggantoota, sababa hooggansaatiif kufe. Hooggantoota Oromootu kuffise moonee. Namni kana amma iyyoo hooggantoota Oromoo miti. Falmuu danda'a. Hooggantoota Oromootu kuffise. Rakkina uummata Oromootti dhufe kana itti gaafatamummaan adda durummaadhaan kan fudhachuu qabu itti hooggantoota siyaasa Oromooti. Amma achi keessaa akka yeroo Oromoo protestii nama dubbataa turetti, akka nama waan danda'u godhaa turetti, itti gaafatamummaa hin fudhattaa yoo naan jette, itti gaafatamummaa fudhachuu hin barbaada. Dogoggorri kee kanadha. Kanarratti nuyi teetta nama naan jedhu, itti gaafatamummaa isaa fudhachuu hin barbaada. Amma sirba kan biraa ituu hin banin, ituu sirbinuu nyaatamne, sirba kan biraatti ituu hin galini, gaaffii an siin jedhe sanan gaafadha amma. Gaaffii an kuni akkuma sila siin jedhe nama hunda ni ilaallatu. Akka hooggantoota Oromoo keessaa nama tokkootti, ani nama tokko duwwaatu hin ta'in, adda durummaadhaan ga'ee guddaa qaba jedhee waan an gaafadhuuf. Jawaar kufaatii Oromoo irra ga'eef itti gaafatamummaa maalii fudhata? Moo itti gaafatamummaa hin qabu? Kufaatii Oromoo irra ga'eef itti gaafatamummaa maalii fudhachuu barbaada Jawaar? Waan an kana gaafadhuuf hin qabana. Yeroo mana hidhaa jiru barreeffama artikilii tokko barreessee Addis Standard irratti natti fakkaata ergee maxxanfame irratti, Jawaari itti gaafatamummaa kufaatii Oromoo irra ga'ee hireetu, isa kaan hayyootaaf, isa kaan maaliif, isa kaan maaliif hireetu, ofii shadiida harka dhiqatee keessaa ba'ee gale. Kufaatii Oromoo irra ga'e irraa homaa itti gaafatama hin qabu. Homaa tokkoyyuu waan itti gaafatamu hin qabu jenne, homaa waan gumaaches hin qabu jechuudha. Kanuma dubbiin. Waan gumaache qaba taanaan, lafa Oromoon ga'e sanaaf, keessumatti gaafa 2018 harca'iinsi dhalate sana lafa geenye sanaaf, ani Jawaar waan gumaache qabaan jedha. Waan gumaache qaba taanaan waan itti gaafatamus qaba. Itti gaafatamummaa maalii fudhata jalqaba Jawaar? Ani Jawaar jalqaba kufaatii Oromoo irra ga'eef itti gaafatamummaan koo kanadha jedheetan tokko, lama, sadi jedhee uummata koo immoo dhiifama gaafadha. Isa booddee immoo kana booda Kanaan dura kufneerra waan ta'eef kana booddee immoo karaan nu baasu maayinni kan jedhu immoo hin mari'annaa jara keenyaa jedhama. Maleessa mana hidhaatii baatee sirbatti hin dabartu. Yeroon kun yeroo itti Oromoon sirbu miti. Yeroo sirbaa. Gaaffii kan irraanfatina. Kufaatiin Oromoo irra ga'e kufaatii hooggantoonni Oromoo fidanidha. Isaan keessaa tokko Jawaar. Jawaar itti gaafatamummaa maalii fudhata? Itti gaafatamummaa namni hin fudhanne hooggansa miti. Jireenyaaf iyyuu hin tolu. Itti gaafatamummaa nama fudhatu duwwaatu hooggansaaf tola. Hoogganaadha jedhee namni ani kabaju, kan hin jala deemuu barbaadu, dargaggoo Oromoos kan hin itti amanu, biyyas kan ani itti amanu nama itti gaafatamummaa fudhatu. Namni itti gaafatamummaa hin fudhanne biyyaaf hin ta'u, ofiifis hin ta'u, maatiidhaafis hin ta'u, sabaafis hin ta'u. Baruutu nurra jiraata. Kana yoo jenne, wanta 2018 nurra ga'e sanaaf lafa itti kufne barreetu karaa deemnu immoo tolfannaa jechuudha. Kanaaf ani amma yeroo kanatti jechuudha, abaluu sana balleesse, abaluu kana balleesse, abaluu immoo kana balleesse jechuun barbaadu yoo hunda isaa beekne jechuudha. Hunda isaa beekna bara. Tokko lama miti, hunda isaa beekna. Hunduma isaa beekna. Siyaasi Oromoo akkamittiin harkaaf miilli hidhamee OPDOtti akka kenname? Maaliif akka kenname? Eenyufaan akka kenname? Tartiiba keenyee tokko tokko walii wajjin dubbachuu dandeenya. Yeroo isaatu ga'e waan ta'eef kunis gaafa barbaachisaa ta'een dubbata. Ammaaf garuu waan ati na gaafatteef, Oromoon hooggantoota isaa qeequu duwwaa miti. Itti gaafatamummaatti dhiyeessutu raraata. Qeeqa duwwaa miti kan isin jedhu. Ani amma waa'ee qeeqaa irra miti kan jiru. Itti gaafatamummaan jiraachuu qabaa. Maal jechuudha? Yeroo Oromoo protestii bara ijoollee 5,000 ol wareegnee jedhee nutti hima miti jaba. Itti gaafatamummaan jiraachuu ture jiraata. Eenyutu dhaqee bishaanitti naqe waan sana? Yoo dogoggoraan wal dhaalumaanitu bishaanitti nam'e ta'e, har'a immoo deebinee akka bishaanitti hin nam'ee fi karaan keenya sirrateeraa kan jedhudha. Kanaafan dubbachuu barbaada. Kanaaf Oromoon har'a kan isa baasu maaliif abalutti na jalaa dubbattuu miti. Itti gaafatamummaa hin fudhattamuun fudhattu jalqaba lafa kufnetti. Gaafa sanan si amana isa boriitiif. Itti gaafatamummaan koo kanadha gaafa naan jette, yookaan walii galla yookaan immoo lakki, itti gaafatamummaa keetiin siin jedha. Gaafa sana irratti walii galle, qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti humnoota gidduutti wal amanuutu dhalachuu danda'a. Dubbanneeti kan wal amansiisnu malee duuchaadhaan akkasumattiin miti, hin ta'u akkasitiin. Dubbanneetu diignee gadi tokko lama inni walitti haasofneetu kan inni gara fuulduraatti deemnu malee duuchaadhaan miti. Duuchaadhaan illee hin ta'u. Kanaaf dubbatamuu qaba. Warri maalifiitu yaadi abaluu qeeqamaa jedhanii haasa'an dogoggora keessa jiru. Sirrii. Namni maaliif dubbata jedhanii duula banuunis sirrii. An amma sitti meerana. Daa'udii fi itti gaafatamummaan kennuun qaba. Jawaariif itti gaafatamummaan kennuun qaba. Mararaadhaaf itti gaafatamummaan kennuun qaba. Marroodhaaf illee itti gaafatamummaan kennuun qaba. Dubbadhu yoo jedhame jechuudha. Ana miti garuu kan dubbatu sana. Ana miti. Jalqaba isaantu dubbata. Kanaafitu yeroon kun yeroo itti conversationiin Oromoo banamuudhaan jedhaa jira. It is time. Yerootti Oromoo walii wajjiniin taa'ee conversationii bana. Yeroo itti wal falmiin jalqabamudha yeroon kun. Yeroo itti mariin jalqabamu. Maaltu nu baasa? Asirratti wanta wal falmutu jira. Isa akkamitti walitti araarsinee deemnaa jechuu danda'a namni. Rakkinni Oromoo sana miti. Fakkeenyaaf, warra qawwee fudhatee fi warra nagaadhaan lolla jedhu gidduu, nagaadhaan qabsoofna jedhu gidduu wal dhabdeen jira jedhee yaadees hin beeku. Wal dhabdeenis hin jiru. Takkaayyuu wal dhabdeen hin jiru. Wal dhabdeetu jira kan jedhu namootadha. Namoota dhuunfaa waan ofii barbaadan hojjetachuu barbaadan. Kanaaf conversationiin banamuu danda'a. Qaamota Oromoodhaaf dhimmina jedhan gidduutti conversationiin banamuu qaba. Warri abaluu kootu na jalaa qeeqame yookaan yaada isaatu qeeqame jedhan, kana booddee garaa keessan hidhadhaan jedhaan. Bubburuqsineetu dubbanna malee, tatarsaasnee dhodhoosnee dubbanna malee, baala irra bubuusnee bara baraan Oromoo rakkina tokko rakkina tokko rakkina tokko rakkina tokkotti dabarsaa deemuun hin danda'amu. Suma binkoo qeerransoo, suma binkoo yaa jajjabee, eessa jirtaa yaa jajjabee, suma binkoo yaa qeerransoo. Mucaan namaa waan itti amanee kana kaayyoon koo waan jedheen gamaa gamama malee, waan ani barbaade maaliif karaa kana hin deemtuu kan ani jedhuun gamaa gamamuu qaba jedhee hin yaadu. Akka kanatti hin fudhadhu. Fairiin ta'u akka kanatti. Yoo ati amma fakkeenyaa fi Oromoodhaa fi qabsaa'uun barbaada. Kan hin qabsaa'u garuu karaa nagaatiin yoo naan jette, lakkii, hin ta'uu, karaa qawweetiin yoo ani immoo siin jedhe, ati ofii keetii karaa sii ta'u sana hojjetteetta moo hin hojjettu, hin hojjenne jedheetan isaan si gamaaggama. Isatti jette sana, sadarkaa ati baafatte sanaan si gamaaggama malee isa kan kootiitiin miti. Fairii ta'uutu nurra jiraachuu. Kanaaf KFO'n amma immoo Addi Bilisummaa Oromoos itti dabalameera. Seera biyya sanaa fudhatee seera sana jalatti hojjeta. Karaa nagaa qabsoofnaa kan jedhan qabu. Karaa nagaa qabsaa'uun keessan gatiin qabuu miti ejjennoon koo. Karaa nagaa jettanii isa waadaa seensan sanaaf maal hojjettanii? Maal immoo hojjetaa jirtu? Sadarkaadhuma baafattan sanaan, kana nuu wayya isuma jettan sanaan maal hojjetaa jirtu? Gaaffiin koo isadha. Maalidha hojii isin hojjetaa jirtan? Qabsoo karaa nagaa jechuun biltsiginnaadhaa wajjin walii galanii Oromoo rakkoo marsaa lammataatiif dabarsanii kennuu jechuun. Qabsoo karaa nagaa jechuun taa'anii taa'anii ji'a 3, ji'a 4tti al tokko ibsa ejjennoo baasuu jechuu miti. Qabsoon karaa nagaa kana miti. Kanaaf qabsoo karaa nagaatu nu baasa kan KFO'n jedhuuf, Jawaaris immoo irra deddeebi'ee kan inni dubbateef, hi'iyyoo isin sirrii miti jechuun hin barbaadu. Isa jettan sanaaf garuu maal hojjetan? Hamma har'aatti maal hojjetan? Maal hojjeta ammoo jirtu? Isadha kan hin gaafachuu barbaadu. Kana hojjenne wanta jedhan waan qaban natti hin fakkaatu. Kan uummata Oromoo argaa jiru. Homtuu wanti isaan hojjetan hin jiru. Wanti hojjetame tokkittiin hin jiru. Qabsoon karaa nagaa maal fa'i? Wanta hedduu of keessaa qaba. Hiriira waamuurraa kaasee, karaa cufuuyyuurraa kaasee, walga'iidhuma galma keessaa geggeessuurraa iyyuu kaasee, akaakuu hedduutu jira qabsoon karaa nagaa. Hi'iyyoo isuman jedhe sanayyuu lakkii ani itti namanne yoo jette, karaa duraa ka'i. Inni barbaadu ka'ee qabsaa'u karaa sanaanis. Maleessaa akkana miti. Akka nama tokkootti anaan maaltu baasaa jettee yoo na gaafatte, rakkinni Oromootti dhufe rakkina qawweedhaan biyyirraa fudhatamedha waan ta'eef, karaa sanaan yoo deeme, karaa sanaan yoo dhaqee qabsaa'e, biyya isaa harkatti deebifata. Haala har'a jiru keessatti laa. Isa har'aa keessatti hin jira. Isa yeroo Oromoo protestii miti. Haala har'a jiru keessatti kanatu baasa Oromoo nama. Warri immoo lakkii, karaa nagaatu baasaa jedhan warra akka Jawaar jechuudha. Karaadhuma sana qabsaa nu agarsiisaan jedhan. Karaadhuma sana qabsaa'aatti nu agarsiisaan jedhan. Garuu homtuu hojjetamaa hin jiru. Hom tokko iyyuu hojjetamaa hin jiru. Asirratti dubbii jajjabduun kaasuu barbaada. Dubbii ani sila boodan dubbadhaa siin jedheen kaasuu barbaada. Dubbii qabsoo karaa nagaa jedhamu kana, kan ittiin uummata joonjessinu kana, kallattiidhaan dhimma Jawaariin ilaallatuun haasa'uu barbaada. Namoota KFO keessa jiran miti. Kallattiidhaan Jawaar qofa kan ilaallatuun dubbachuu barbaada. Negotiationiidhaan mana hidhaatii ba'ee Jawaaris hin jedheera sila. Erga mana hidhaatii ba'ee waliigaltee mootummaa wajjin waliigaltee hojjettaa jennaan, hi'ii, an mootummaa wajjin waliigalee miti kan hojjettu jedhe Jawaar. Afaan isaa. Wanti inni jedhe illee kan inni agarsiisu kan biraadha. Garuu waan ani beekuun immoo uummata kootti himaa. Waan ani beeku, odeeffannoo ani qabuun immoo uummata kootti hima. Miti jedhu Jawaar yoo barbaade gadi ba'e. Jawaar yoo xinnaate marsaa tokkoof Beekamtii paartii isaatii malee Abiyyi wajjin wal argee kophaatti marii taasifateera. Abiyyiif Jawaar wal arganii marii godhataniiru. Marii taasifatanii. Marii kana maal akka inni ta'e gabaasa paartii isaatiif hin dhiyeesse. Gaafadha waan ta'eef, keessoo KFOs nan gaafadha waan ta'eef. Hin dhiyeessine gabaasa. Abiyyi wajjin garuu marii godhateera. Isa yeroo mana hidhaa jiranii sana inni gidduu deemuu miti laa. Qaamaan inniif Abiyyi wal arganii marii taasisanii. Yoo xinnaate marsaa tokkoof an odeeffannoo qabatamaadhaan qaba. An amma kan hin jedhu barbaadu, maaliif dhattee Abiyyi wajjin mari'attee miti. Maaliif isaa fi Abiyyis Marroonis waluma qixxeedha. Inni uummata isaatiif jedhee daggala keessa naanna'us, inni uummata dhaqee manaa gotatee ajjeesus waluma qixxeedha. Maaliif Abiyyi wajjin haasoftee miti? Gaaffii sana miti kan hin gaafachuu barbaadu. Abiyyi uummata Oromoo mootummaa ijaarratee, sirna ijaarrateetu uummata kana ajjeesaa jira. Diina uummata Oromooti. Dhuunfaadhaan dhibee irraa hin qabu jedhe nama. Abiyyi garuu dhuunfaadhaan dhibee nurraa qaba. Akka Oromootti. Dhibee nurraa qaba. Kanaaf anamma maaliif argitee mari'atteetu hin ta'ini, erga diinota Oromoo wajjin mari'attee hojjetta ta'e, siyaasa Oromoo keessatti maaloodha wanti itti gumaachuu barbaadduu gaaffii jedhu. Isadha kan hin gaafachuu barbaadu. Diinota Oromooti wajjin, warra Oromoo halkaniif guyyaa qalanii wajjin mari'attee hojjetta yoo ta'e, gumaachi ati qabsoo Oromootiif gootu maalidha? Siyaasi ati Oromoodhaaf hojjettu maalidha? Jedheen gaafachuu barbaada. Tokko kana. Lammaffaa, ilaa, marsaa tokko duwwaa Abiyyiin argee siin jedhaan irratti odeeffannoo qabatamaa qabuun siin jedhe laamoone. Tokkitti marsaa tokko wal arganii akka isaan mari'atan nan beeka. Kan biraa, sila jalqaba irratti jalqabee kan hin gidduutti dhiise, ammas wanta haasa'uun nu barbaachisu jira. Ifaan ifatti amma sila siin jedheera, ifatti yoo haasofne malee falli hin dhufu. Ifatti dhugaa walitti dubbanneetu, rakkina keenya himanneetu dhukkuba keenya irraa fayyina malee dhoksaadhaan wanti ta'u hin jiru. Wanta lammaffaadhaan ammas waanan beekuuf, namoonni baay'eenis immoo waan beekan kaasee ammas gaaffii gaafachuu barbaada. Maalifituu cal jedhee Jawaarii jettee wajjin waa wal qabatudha gam tokko. Lammaffaa immoo maal kana ture isa jedhu wajjinis wal qabata. Sadaffaatti immoo harka Abiyyirraa dhiiga Oromoo maaliif dhiquu barbaadee Jawaar isa jedhu wajjin wal qabata. Negotiation jechuun akkan sila siin jedhee waa kennanii waa fudhachuudha. Amma ejjennoo Jawaar si'a sadii geeddaramen kaasa dura. Isa booddeedhani sababa isaa waan an beeku dubbadha jechuudha. Jalqaba gaafa biyyatti galu Jawaar, "Abiyyi wajjin hojiin koo," jedhe. "Abiyyitu nu baasaa," jedhe. OPDOtu nu baasaa. Kanaafi maanni hojiin kee jennaan, "Abiyyiin jalatti dombii qabaa," jedhe la Jawaartu jedhe. Waan public waan ta'eef jechuudha. "Abiyyiin jalatti dombii qabuudha. Barcuma jalatti qabuudha hojiin koo. Akka barcumni sun jalaan tochoone jalatti qabuudha." Position jalqabaati. Kan biraa jecha fayyadames qaba. "Ani inni shufeerii makiinaatii," jedhe. Waa'ee makiinaa waan dubbate qaba, tarii yoo na gaafatta ta'e. "Inni shufeerii makiinaati, ani immoo raddaatiidha." Habutaantii jedhu Dambidoolloodha. "Ani habutaantiidha, shufeeriidha Abiyyi immoo," jedhe. Yeroo sana, yeroo Jawaar kana jedhu, ijoolleen Oromoo Gujii Lixaaf Bahaatti, Wallagga Lixaatti, Wallagga Bahaatti, Qellam Wallaggaatti, Horroo Guduruu Wallaggaatti akka hoolaatti qalamaa jiru. Yeroo Jawaar akkasuma jiru. Kun ejjennoo jalqabaati. Ejjennoo lammaffaatu dhufe. "Badii addanaan akka nafxanyaatti hojjechuu barbaada. Nafxanyaadhaa wajjiniin walii gallee akkan jedhutti hin deemtu taanaan badii addanaa," jennaan, Jawaar ejjennoo isaa jijjiirrateetu deebi'ee dhufee Oromoo bira dhaabbatee asicha haasa'uutti ka'e. Baga nagaan dhufte kan jedhuun qabaan achirratti. Jawaar hidhamuun, ajjeechaan irratti yaalamuun, wanti garaagaraa irratti taasifamuun ejjennoo sana jijjiirrachuu irraa wajjiniin kan wal qabatedha. Ejjennoo sadaffaatu dhalate immoo lafa duraa sanatti deebi'aa jira. Lafa isa yeroo 2018 2018 sanatti deebi'aa jira. Sagalee ani gaaffii deebisaa keessaa dhaga'u kan inni laaffisee himataa jiru sanadha. Maalifituu Abiyyii wajjiniin hojjeta yookaan Abiyyii wajjiniin negotiate godhaadha amma gaaffii? Fayyaalessummaa Oromoo kooti amma gaa lafa kaa'aa fayyaalessummaa waan jedhuun dubbachuu barbaada. Bubburuqsinee walitti haasofneetu bira dabarraa irraa fayyina waan ta'eef. Namooti gaafa isaanii iddoo garaagaraa irraa, keessumatti social media irraa yeroo dubbatanii, ashkarii Abiyyi ta'e Jawaarii jedhu. Jawaarii Abiyyii fituu hojii hojjetaa jedhu. Abiyyi Jawaarii ashkarii Abiy ta'eetu Abiyyiif hojjetaa jettee yaadda taanaani, waa'ee siyaasa Oromoos kan Itoophiyaas Jawaar nama jedhamus badaa irraa hin beektu. Maaliifi Jawaarii ashkarii Abiyyi ta'ee gaafa jettu, akkuma Taayyee rigaa kasalaafaa ashkarii isaa ta'ee hojjetaa jechuudha. Jawaar akkas ta'uu hin danda'u. Akkas ta'uu hin danda'u. Akka inni ta'uu danda'utu jira garuu. Akka inni ta'uu danda'u kuni haxxummaa siyaasaatiin bu'aa buufachuudhaaf, maaltu naaf ta'a akka nama tokkootti, akka paartiitti miti, akka nama tokkootti maaltu naaf ta'a calculation jedhamudha. Jawaari Abiyyiin jalattan dombii qabaa yeroo nuun jedhu, haala Abiyyi mijeesseef irra dhaabbateetu PLC kaampanoota nagadaa 23 ol banateera Jawaar. Kaampanii nagadaa 23 ol banateera Jawaar. Gaafa hidhamu kaampanoota kana dhiiseetu hidhame. Akkuma argitanii dookumentii mana murtii irrattis gaafa dhiyaatu kaampanoonni sun tarreeffamanii dhiyaatanii. Kanas maaliif banatee miti? Maaliif banachuu dhaqaa miti? Akkamittiin namni siyaasaa horii horachuudhaaf sochii socho'aa miti? Kanas siyaasa akkatti hojjetamu beektu jechuudha kana gaafatta yoo ta'e. Wanti ani jedhaa jiru, har'a PLC kee guddifachuudhaaf waa waaqsii kenneera inni waan ta'eef, Oromoo deebistee marsaa kan biraadhaaf Abiyyitu nu baasaa, kottaa makiinaa kara booddeetiin gotonnaa jechuun cubbuu guddaadha. Cubbuu isa Abiyyi nurratti hojjete caalaa isa kanatu caala anaaf. Jawaar PLC isaa banatee, 23s 300s banatee, business empire ijaaraa ilala ammaa. Oromoon dhiigee, Oromoon ajjeefame, Oromoon tumame waa'ee kanaa miti. Waa'ee kanaan haasofne bare gaaffiif deebisaa irratti. Wanti inni hojjetaa jiru kan inni hin dubbachuu hin barbaanne. Namoonni baay'een kan beekan. Namoonni Jawaaritti dhiyaatanis kan Jawaaritti hin dhiyaannes qabatamaatti kan beekani, Jawaar Abiyyi haala mijeessee fi PLC baay'ee banateetu daldala daldala. Daldala isaa sana business empire godhee guddifatee babal'ifatee, hamma Abiyyi aangoorra jirutti horii ittiin horatee, gaafa Abiyyi dadhabe immoo anatu itti ba'aa. Kanadha yaadichi. Anatu olitti ba'a boru. Kanaafidha siyaasa Oromoo ganee, siyaasa Oromoo lafatti dhiisee, nama Itoophiyaa ta'ee achi as nutti deebi'ee nutti dubbachuun Jawaari kanaafidha. Maaliif yoonaan jette, har'a wanti hojjechuu danda'u kanadha jedhee lafa kaa'ateera. Kanaafi yoo waa'ee daldalaa haasofna ta'e, jara keenya, Oromoon hundumtuu daldali nuuf soorumu gammachuu guddaadha kun. Jawaaris nuuf soorumu waan gaariidha kun. Sooroma sanaaf jettee, business empire babal'ifachuuf jettee, qabsoo Oromoo irratti suuta jettee kara booddeetiin qabdee ammas miilla Abiy jala gashuudhaaf isatti dhuftu sanatu wanjala guddaadha. Kanaaf maaliifidha kan itti yoonaan jette, akka nama siyaasaatti wanti aggaammatee adeemaa jiru business empire waggoota muraasaaf babal'ifachaa, ijaarrachaa, guddifachaa, horii horachaa taa'eetu, gaafa humni namichaa dadhabe immoo Oromoo koo dachaaseetanii akkuma Abiy godhe sana dugda Oromoo irra taa'ee anis masaraa mootummaa lixa. Calculationiin isaa kanadha. Wanti gaaffiif deebii isaa irraa argamus, wanti hojii nagadaa Jawaar adeemsisaa jiru irraa argamus kanadha. Ilaa, qalbeeffadha. Nagada nagadaa irraa. Dhaqee waan namni itti dhume garuu, waan obboloonni keenya itti dhuman moone, waan maanguddoon itti qalame, wanta guddaaf xinnaan keenya itti salphate, business empire business Jawaar ijaaruuf jennee afaan qabachuu hin dandeenye. Hin dubbanne. Hin dubbanne. Yookaan gara Biltsiginnaa goranii Biltsiginnaadhaanii jedhanii as ba'u, rakkinni hin jiru. Gara Biltsiginnaa goranii ani Biltsiginnaadha jedhanii as nutti deebi'u. Yookaan immoo as goranii Oromoodhaa wajjiniin dhaabbachuu. Qalbeeffadhaan. Ani maaliif Jawaar qawwee hin baatuu jedhaan jiru. Nagaadhaan hin qabsaa'e jedhanii isa nagaadhaan qabsaa'u sana uummata isaatti agarsiisu. Nagaadhaan qabsaa'e. Kanaaf wanti siyaasni Oromoo keessa adeemaa jiru balaa guddaa lafa qaqqabsiisuu ga'urra geenyeerra amma. Balaa guddaa lafa nurra qaqqabuu ga'urra geenyeerra. Garraamummaadhaan, calluma jennee, fayyaalessummaadhaan abaluu kan kooti. Aantee kooti abaluu. Wanta xixiqqoorra dhaabbanne inni jennu suni yeroon isaa darbeera, hin jiru inni kana booddee. Siyaasa Oromoo irratti safarree walitti kenninee safarree walharkaa fudhachuu qabna kana booddee. Safarree tokko lamannee walitti kennineetu safarree tokko lamannee immoo walirraa fudhanna malee, dhoksaatti namoonni business empire ijaarrachuuf jedhanii dhoksaatti qabsoo Oromoo gurgurachuudhaaf yeroo isaan malteedhaan nutti adeeman, cal jennee kana booddee ilaaluu hin dandeenyu. Hin dandeenyu. Lubbuu namaatitti kaffalame. Lafee namaatitti cabe. Qe'ee Oromootu itti diigame. Ani gama kootiin waanan danda'e, waanan hin dandeenye adda baafadhee, odeeffannoo ani qabu hunda funaannadhee, kana booddee siyaasa Oromoo keessatti iccitiidhaan wanta Oromoon irratti walii gale yoo ta'e malee iccitiidhaan wanta Oromoo hojjetamu jiraachuu irra hin jiru. Fakkeenyaaf, negotiationiin Jawaar Abiyyi wajjiniin godhate beekamuu qaba. Tokko lama jedhame ragaadhaan gadi ba'ee dhaga'amuu qaba, beekamuu qaba. Hin beekamu taanaani dhimma Oromoo dhoksaattitu wanta tumamaa jirutu jira. Hin ta'u kun. Jawaar duwwaadhaaf miti. Maree dhaqa taanaan Mararaan maal akka mari'ate nutti himuu qaba. Paartii isaa duwwaatti tun ta'e. Nutti himuu qaba. Marroonis maree dhaqa taanaan uummata Oromoolaa waa'ee kee ilaalchisee waa'ee kanaa mari'adheera jechuutu irra jiraata. Paartileen Oromoo hundumtuu walii galanii uummanni Oromoo karaa beekuu danda'uun beekee hadhokatu kun jennee waan walii gallu yoo ta'e irraa kan hafe, kophaatti keessumatti nama dhuunfaa tokkotti kenninee wanti nu teenyu jiraachuu hin danda'u kana booddee. Daldaltoonni kophaatti ba'anii daldala isaaniitti galu. Warri Oromoodhaaf hojjenna jedhan immoo kophaatti ba'anii harka wal qabatanii Oromoodhaaf hojjechuu. Kana booddee inni baala walirra bubuusnu, dubbii Oromoo dhoksaatti gaafa gurguramu, bor Oromoo walitti ba'a. Hin milkaa'a jennee inni nu bulfannu kana booddee jiraachuu hin danda'u. Suma binkoo yaa qeerransoo, suma binkoo yaa jajjabee, eessa jirtaa yaa jajjabee, suma binkoo yaa. Waa'ee irratti wanti Jawaar gaafatamee jedhe dogoggora guddaadha. Wanti inni jedhe maa inni isin akka KFO'tti hin hirmaannu jettaniittu jennaani, hin hirmaannu hin jenne, dogoggoradha jedhe. Haal duree keenya jedhe. Haal duree nu keenya tokko waraanni dhaabbachuu qabaa. Sirriidha. Kun dogoggora. Waraanni dhaabbachuu qabaa. Lammaffaa, namni hundumtuu hirmaachuu qabaa. Kunis sirriidha. Wanta dogoggora qabu hin qabu kunis. Warri shororkeessummaadhaan himataman shororkeessummaan maqaan isaanii irraa kaafamee, gama seeraatiinis gama nageenyaatiinis wanti jiru hundumtuu sirreeffamee, isaanis karaa isaanitti marii biyyoolessaa kanarratti hirmaatan jiraachuu ture jira jedhe. Kun hundumtuu sirriidha. Lafi itti Jawaar ammas waa'ee Oromoo irraa maqeetu jira. Akka Jawaar jedhaa jirutti wanti kun qaama inni mootummaa jedheen sana, kan inni mootummaa jedhee shuume sanaanitu geggeeffama. Isa Oromoo ajjeesu sanaa jechuudha. Ta'u miti. Sadarkaa addunyaalessaatti, sadarkaa Mootummoota Gamtoomaniitti yoo qindaa'e irraa kan hafe, Inni amma Jawaarii nama siyaasaa ta'uu dhiisee an jaarsa biyyaan ta'a jedhu suni inni taphadha, ga'isuudha. Yaada gabaabina. Jaarsi biyyaa yoom biyyaa dhabame kan Jawaar jaarsa biyyaa ta'u? Jaarsa biyyaatiin wanta dhumu miti rakkinni amma jiru. Jaarsa biyyaatu dhufee fixa miti. Atis dhiisii, atis dhiisii jedhamee wanta dhumu miti. Waa'een biyya keenyaadha. Maaliif amanneetu ganamne? Warra diinaa duwwaa miti kan hin siin jedhu. Warrumta Oromoo bakka buuna jedhanii waa'ee Oromoo dabarsanii kennaniitu Oromoo rakkinatti deebi'ee galee. Kanaaf hooggansa eenyuu jalatti adeemsifama? Sanan didee Jawaar dubbachuu. Eenyutu hooggana? Koomishinii Biltsiginnaan ijaarrate moo? Hirmaachisaa ta'uutu irra turee jedhe. Hirmaachisaa ta'uu dhiisee si'a 1000 yoo hirmaachisaa ta'e, koomishinii Biltsiginnaadhaan hoogganamu nama walitti qabuu hin danda'u. Rakkoo Oromoo furuu hin danda'u, rakkoo Tigraayis furuu hin danda'u, rakkoo biyya sana kamiin iyyuu furuu hin danda'u. Eenyutu hooggana? Dubbii furtuun kan jiru jira. Eenyutu walitti qaba? Eenyudha kan amanamummaa qabu? Eenyu? Siyaasa Itoophiyaa keessatti, Mooneet, ani nama hundumaa wajjin hojjechuu hin danda'a inni jedhamu kuni inni yaada gabaabina sirrii miti. Gartuun kee beekamaa ta'utu raraata. Dubbiin giddu galeessa ani gidduun dhaabbadha. Siyaasni giddu galeessaa caccabee daakamee daakuu ta'ee boollatti gadi naqameera, hin jiru siyaasni giddu galeessaa. Siyaasa giddu galeessaa silaa kan taphataa ture tokko kaafaa hora beeki. Siyaasi giddu galeessaa awwaalamuu isaatiif, siyaasni gamaaf gamana gidduu dhaabbadheetanii hojjedhaa kan jedhamuuf awwaalamuu isaatiif milikkiti tokko KFO'n waajjirri isaa cufamee hooggantoonni isaa mana hidhaatti gashamuu isaati. Yaan nama hundumaa wajjin nan hojjedha dubbiin jedhamu kuni yaada gabaabinadha. Namni si wajjin hojjetu hin jiru. Gartuun kee eenyu jalqabati? Gartuu gartuudhaan deemaa jira dubbiin biyya sana. Duruma yoo akkasuma amma immoo qolaa ba'e. Gartuu eenyu taate nutti himi. Gartuu Oromooti yoo taate ifa baasii dubbadhu. Gartuu Oromoo miteen yoo jette immoo gartuu kee himadhu. Kanumadha. Gaafa gartuu kee himatte, namni gartuu kee ilaaleetu yookaan si kabaja yookaan si tuffata. Inni gidduu naanna'anii ani abaluu wajjinis, Dabra Tsiyooniinis, Marroosi, Abiyyiinis, nama hundumaa wal qixxeessitee wanjalanyaa wanjalanyaa lubbuu namaa baasee dhiigaan harkisaa tacamaallaqee wajjiniin nama hunda wal qixxeessite kaa'uu dhuftu kuni sumaa wajjin yoo ta'e maleessa namoota kaanii wajjin wal qixxee taa'uu hin danda'u. Kanaaf yaadni dogoggoraa guddaan jiru eenyutu hooggana isa jedhu Jawaar irraa baqachuu isaati. Kanaaf dogoggora guddaadha isin jechuu kooti, hin hojjetu yaadni jedhu. Sumabdiin koo yaa qeerransoo, sumabdiin koo yaa jajjabee, eessa jirtaa yaa jajjabee? Sumabdiin koo yaa qeerransoo. Yoon Jawaar ittiin ergaa isaa himatee achirra jira. Natti fakkaata Oromoo kootiifis hamma ta'e galeera. Dubbii ijoonii ergaan Jawaar dabarfachuu achirra jirti. Makiinaanii rarra'eetu goom'aan lama bowwaarra rarra'ee, goom'aan lama immoo dugda duubatti hafeetu dhaabbate. Yoo walii gallee wal gargaaree dugda duubatti gotonnee waan garaagaraa goonee hambisuu dandeenya. Shufeeriin konkolaataa kana dhaqee achiin ga'e itti gaafatamas hin qabu, achirraas hin buufamu la shufeeriin sun. Achirraas hin buufamu, achumarra taa'a. Seera biyya kamiin keessayyuu yoo dhatte, namni yakka akkasii hojjete jalqaba irraa fuudhamee mana hidhaa gala. Konkolaataadhuma inni jedhee jechuu kooti. Jalqaba irraa fuudhamee mana hidhaa gala shufeeriin sun. Makiinaan sun bari fakkeenyuma inni kenne keessaa makiinaan sun nagaadhumaan miti kan dhaqee bu'aa sanarra ga'e. Nama meeqa, qabeenya meeqa caccabsaa, nama meeqa walitti rukutaa dhaqee achi ga'e bara. Kanaaf fireeniin qabameetu achirraa dhaabbatee reverse godhamuu qabaa. Shufeericha gargaaree dugda duubatti deebifnaa. Maal nuun jedhaa jira Jawaar? Ifa galaadha bara. Abiyyitti hin dubbatina, Abiyyi akkuma hoogganaa ta'etti hooggansa isaarra taa'a. Kanumadha waa'ee Itoophiyaa oolchuuttan deebi'a, garuu mootummaa kan jedhee inni hime sana, sirna nafxanyaa Abiy Ahmed oolchuudhaaf hojii hojjechuudhaaf mareedhaan sagantaa baafateetu dhufe Jawaar. Ragaan isaa isa kana dhala. Negotiation godhatanii siin jedheera laa silaan. Marii godhatanii siin jedheera. Sagantaa baasaniitu yoom yoo dubbate wayyaa? Akkamitti yoo dubbate wayyaa? Dubbatee raawwatee immoo maal haa godhu kan jedhamu sagantaa baafatanii, inni sun Abiy isaaf waan godhu godheefi, inni kun immoo Isa kana godhaaf jechuudha. Maaliif Oromoon dhaggeeffachuu danda'a waan ta'eef dhaggeeffatee sirni kuni yakkisaa sirraanfatame. Namoota akka Hacaaluu hirraanfanneetti dhiifneetti gaafatamummaan isaa hafee, dhaloonni Hacaaluudhaa wajjiniin dhume sun itti gaafatamummaan isaa hafee, Jawaar nagaadhaan taa'ee business empire isaa hojjetatee gaafa yeroon isaa ga'u akka inni immoo gaa'e immiyya Itoophiyaa yoo oolteef akka inni achirra taa'uu fi afaan qabannee teenyaa jechuudha. Akkasidha ergaa inni dabarse. Nagaadha amma wanti hundumtu. Homaa rakkinni hin jiru. Akka inni jedhamu. Kanaaf konkolaataan kuni fakkeenyuma inni kenne yoo fudhatte, yakkamaadha shufeeriin sun, irraa bu'ee mana hidhaa gala. Konkolaataa sana oolchuun hin danda'ama yoo ta'e, ilaalameetu, qoratameetu, ogeessonni waamamaniitu waan ta'u ta'a. Dugda duubaan gotonnaa kottaa'edha. Dura ani abutaantiidha jedha miti, raddaatiidha jedha, amma gotottuun ta'a, isinis kottaa naa wajjin gototaa kara dugda duubaatiin makiinaa goton Abiyyiin aangoo irratti hambisuudhaaf jechuudha. Wayin itti sii dabala, waa'ee kanaa ragaa tokko waan kaafteef jechuu kooti. Keessoo KFOtti wanta ta'e, wanta dubbatamedha. Warri KFO sirrii miti jechuu danda'u gadi ba'anii. An garuu koree hojii raawwachiiftuu isaanii irratti qorannoodha jedhee wanta Jawaar dhiyeesseen dubbadha amma immoo. Bakka deemtanii dubbataa turtan maqaa paartii kanaatiin gabaasa nuu godhaa jennaan, inniif Mararaan waan dhiyeessan qabu turani. Jawaari waa'ee ji'oopolitiksii gaafa Afriikaa kaaseetu dubbate. Waa'ee ji'oopolitiksii gaafa Afriikaa kana keessatti hiriirfamni humnoota siyaasaa iddoon isaa jijjiirameera kan jedhu kaaseetu hime. Warri kanaan dura Abiyyiin lolaa turanii deebisanii isaa wajjin firoomaniiru. Warri fira isaa turan immoo deebi'anii diinatti ta'aniiru. Kanaaf iddoon humnoonni garaagaraa dhadhaabbatan gaafa Afrikaa keessatti jijjiirameera. Waa'ee Eertiraa kanas kaasee. Waa'ee Eertiraan dubbadha namarraa. Maaliif dhimma koo? Waa'een koo waa'ee Oromooti. Waa'een koo waa'ee Oromiyaati. Nun galchuu miti, nu galcha. Garuu gaafa manni keenya toletu isarrattis milkoofna. Ituu mana keessatti waliin galini wanti nu ittiin milkoofnu hin jiru, waan naannoo keenya jiru. Kanaaf waa'ee Eertiraa kaasee, waa'ee Tigraay kaasee, waa'ee naannoo Amaaraa kaasee qaaccessan dhiyeessa, waa'ee ji'oopolitiksii gaafa Afrikaa jedhee waan dhiyeesse qaba, koree hojii raawwachiiftuuti. Jijjiirama dhufe ji'oopolitiksii kana irratti, jijjiirama dhalate irratti, mootummaan inni jedhu suni jechuudha. Mootummaan isaa suni danqama keessa galee jira. Danqama keessa galee waan inni jiruu fi egaa as keessatti qoodni keenya maal ta'a jettanii yaaddu? Kan jedhu bifa gaaffiitiin koree hojii raawwachiiftuu KFOtii fi dhiyeesseera Jawaar. Kana koreen hojii raawwachiiftuu KFO miti jechuudha. Garuu kun waan qabatamaa. Gargaaruu qabnaa isa jedhu afaan isaatii baafachuu manna. Barsiisaa jira suuta suuta. KFO'n akkuma jeneraalticha sanaa dhaqee akka inni Biltsiginnaa jalatti galuu fi suuta suuta barsiisaa jira. Farda abbaa qabudha hidhaatu natti jira inni jedhu suni, KFO'n hidhaa Jawaaritti kaa'e tokko iyyuu hin qabu ammoo, yoo tarii Jawaaritti kaa'eera ta'e. Egereen KFO nama sodaachisa. Akka itti adeemaa. Sababiin isaa hooggansi isaa akka inni itti amma bifa haaraadhaan ijaarame namoota qabsoo Oromootiif dhimman hedduu of keessaa qaba. Warra daldala daldaluudhaaf jedhee qabsoo Oromoo dabarsee kennu miti namni warri kaan. Warri hamma du'aatti lubbuu isaanii dabarsanii kennuu barbaadan jiru. Kanaaf dubbiin konkolaataa sun bakka ijoo inni ergaa inni Oromootti himuu dhufe. Akkuma 2018 sana ani raddaatii makiinaa Abiyyi ta'eera. Dhume gaa. Jedhee cinaachaan lafinni itti dubbate achidha. Garuu kan hin jechuu barbaadu, yoo Biltsiginnaa ta'uu barbaadda ta'e, Biltsiginnaa ta'uudhaaf balballi banaadha. Yoo iyyoo nan baasu jettes immoo gara Oromootti goruufis immoo balballi isaa jira. Waa'ee uummata kanaa garuu dhossaatti business empireiidhaan dabarsanii kennuudhaaf hojiin taasifamu kana booddee fudhataman qabu. Namni cal jedhee kana ilaalu hin jiru. Dhumarratti waa'ee kanaa erga kaaftee, dhumarratti wanti jechuu barbaadu, KFO'n ejjennoon isaa maanni kanarratti? Ejjennoo Jawaar adeemsise akki ani itti hubadhu, namoonni hedduun akka isaan itti hubatanii, faallaa qabsoo bilisummaa Oromooti. Faallaa hawwii biyyoolessaa Oromooti. Kanarratti ejjennoon KFO maali? Ejjennoon Jawaar agarsiise ejjennoo keenya yoo jedhanii himu. Hiyyoo ejjennoo Jawaar agarsiise kan dhuunfaa isaatii yoo kan jedhan ta'es isas himu. Cal jedhanii dabarsuun hin danda'amu. Kana booddee namni cal jedhu hin jiru. Hin jiru laa sitti meera silaanii mooneet obboloota keenyatu itti dhume. Namoota ani beekutu itti dhume. Daa'ima kichuutu itti dhume. Dubartiitu itti gudeedame. Cal jedhee daldala namaatiif jedhee wanti an afaan qabadhee taa'uuf hin jiru. Yeroon isaa yeroo itti dubbannee walitti himnee walii galla gaafa ta'e walii wajjin qabsoofna. Wal dhibna gaafa ta'e immoo karaa abbaa baasurra karaa deemnutu jira. Ammas irra deebi'ee waan hin dubbachuu barbaadu. Jawaariif namoota Jawaarii wajjiniin hojjetan yaada isaaniirraa dhibdee hin jiru, maaliif karaa nagaa qabsooftu? Himeera laasila. Karaa nagaa sana maal hojjechuu barbaaddaa? Iftoomina qabaadhu kan jedhudha. Suma binkoo yaa qeerransoo, suma binkoo yaa jajjabee, eessa jirtaa yaa jajjabee, suma binkoo. Lamaan sadan tokkotti kennuu nan danda'a. Wanta anamma Jawaarii dubbate irraa dubbadhe, wantoota inni hojjetaa jirus isa miidiyaa irra hin jirre jechuu kooti. Wanta inni hojjetaa jirus hunduma isaa gaafa walitti qabdee ilaaltu, siyaasa Oromoo keessaa kan bahedha wanti Jawaar hojjetaa jiru. Siyaasa Oromoo keessaa kan bahe duwwaatu hin ta'in, faallaa qabsoo Oromoo dhaqee diinota Oromoo wajjin kan dhaabbatedha. Guduunfaan koo tokko isadha. Inni lammaffaani, wanti yaadota Jawaar irraa calaqqisan baay'eensaa maalii, Jawaarii gorsaa Abiyyi ta'ee waajjira Abiyyiitti qacaramee wanti nama jechisiisu baay'eetu keessa jira. Kanaafidha natti fakkaata namoonni baay'een isaaf ashkarii ta'ee kan jedhan. Maaliif namni siyaasaa haxxummaan nama siyaasaadha akkamittiin akka inni hojjetu badaa ilaalcha keessan galchine waan ta'eef akka itti dubbatamu. Kanaafi gorsa kennuutu jira. Eenyuuf? Diina Oromootiif gorsa kennuutu jira. Gorsatu jira. Akkas akkas yoo goote si baasaa kan jedhu bifuma gorsaatiin kan guutamedha baay'eensaa. Kanaafi wanta Oromoo gargaaru miti. Bor gaafa Jawaar ejjennoo isaa jijjiirratee ani gartuu Oromootii gaafa inni jedhee wanti geeddaru hin jiraata. Har'a akka nama Jawaar irraa dhagayetti, hojiin hojjetaa jirus gaafa itti hiiqee gamaaggamu, gartummaan isaa Oromoo bira miti. Lammaffaa, gorsa sirna sanaaf kennu malee gorsa qabsoo bilisummaa Oromootiif kennu tokko iyyuu hin qabu. Sadaffaa, Oromoon mala ofii malachuu malee bakka ga'e ilaalee, gadi fageenyaaf guddinaaf bal'ina rakkina isaa ilaalee fala ofii kaawwachuu, hooggansa ofii gaaffiitti dhiyeessee na hoogganuu dandeessa moo hin dandeessu jedhee gaafatee fuulduratti deemuu malee, namoota waggaa 3 keessatti ejjennoon isaanii si'a 3 geeddaramu kan akka Jawaarii wajjiniin yeroo isaa fixuun irra jira natti hin fakkaatu. Yeroo isaa fixuun irra hin jiru. Kanaaf jijjiirama ejjennoo kanatu baay'ata achi keessa. Sila sitti meera eessaa ka'ee akka eessa dhaqee, achii ka'ee immoo eessatti akka deebe sitti meera. Oromoon, uummanni Oromoo waan akkasii si'aayinaan ilaaluutu raraata. Waan Oromoo keessaa dhalateef yookaan waan afaan Oromoo dubbanneef miti kan Oromoodhaaf hojjennu. Hojiin hooggantoota Oromoodhaa miijanarra kaa'amee ilaalamuu qaba. Eessatti dirreetti bahee akkasitti miidiyaa irratti dubbatamuu qaba. Yeroo isaati waan ta'eef. Wanti hundumtuu haasa'amuu qaba. Sakatta'amee irratti wal falmiin gaggeeffamuu qaba. Wanti irraa of eeggachuu qabnu namummaa namaa xinneessuu, salphisuu, arrabsuu, wanta qaroomina hin qabne dubbachuu irraa of eeggachuudha malee, qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti akkamittiin ilaalamaa jettee gaafate na gaafattu, fakkeenyaaf qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waan ilaalamu miti. Mooraa ittiin garasitti kan nuti ilaaluu dandeenyu waa'ee. Kanaafi wantoota kana sadan akka guduunfaatti dhiyeessuu ni danda'a. Suma binkoo yaa qeerransoo. Suma binkoo yaa jajjabee eessa jirtaa yaa jajjabee suma binkoo yaa qeerransa. Ilaa, waan tokko sila kaaftee anis irraa dubbadheen ture. Waan kana gaafa kaafnee dubbannu dhimma Oromootiif jenneetu haasofna. Waa'ee Oromootiif jenneetu haasofna. Waa'ee daldalaatiif. Faayidaa garaagaraatiif. Dhimma Oromootiif jenneetu haasofna. Wanti uummata keenyaan jechuu barbaadu, rakkinni kee kan inni fala argachuu danda'u afaan qabattee miti. Cal jettee miti. Kana booddee, keessumatti kana booddee dubbachuutu sirra jiraata. Wanti barbaade, hiiki barbaade itti kennamuu danda'a. Dubbatamuu qabu. Hooggantoonni Oromoo dogoggora gaafa uuman deebii karaatti jedhee Oromoo ifachuu qaba. Ifatamuu qabu. Marroon gaafa balleesse ifatamuu qaba. Mararaan balleessee innaan ifatamuu qaba. Daawud balleessee innaan ifatamuu qaba. Calluma jennee free ride kenninee fi taa'uu hin dandeenyu. Cheekii duwwaa barreessinee itti kenninee, farramnee fi cheekii duwwaa hin ta'u akka kanaan dura. Cheekii gadhiisaa hooggantoota Oromootiif farramnee kennineetu nyaatan. Gaaf kan biraa kaafnee haasa'uu dandeenya. Ani lafa itti Oromoon nyaatame tokko tokkoon kaafnee walitti dubbachuu dandeenya. Namoota kan biraas dabalanne. Jechuun isan jedhu duwwaatu hin ta'in, namoota kaanis yaada itti dabalanii kaafnee uummata keenyatti haasa'uu dandeenya. Kanaaf uummanni Oromoo gaafa hooggantoonni balleessan, kun yaada koo miti, ani isa kana miti kan hin barbaadu jedhee dubbachuu danda'u tararaata. Hooggantoota Oromoos gaafa ta'e, fakkeenyaaf maqaa faa'oon afaan hidhatee taa'uu hin qabu. Afaan hidhatee taa'aa jira taanaan bilisiginnaa lixaa jira. Fannoon koo kanadha. KFO'n wanta amma Jawaar godhaa jiru, wanta amma Jawaar dubbataa jiru calluma jedhee akkasitti darba taanaan, nama fakkeenyaa fi bilisiginnaa lixaa jira jechuudha. Maaliif obsa? Kanaaf uummanni keenya, daldaltoonnis, hooggantoonnis, barattoonnis, namni hundumtuu lafa jirutti dhugaa walitti himuu qaba. Waan ta'e sirrii isaa walitti himneetu falli isaa immoo kanadha waliin jechuu qabna. Dhumarratti, Oromoon tokko milkaa'ee tokko immoo kufuu hin danda'u. Hundumti isaa kufeennaan, gartokkeen kufeennaan, hundumti isaa wajjin kufa. Milkaa'ee jennaan immoo hundumti isaa wajjin milkaa'a. Inni kun ifa bahee mul'ateera irratti fakkaata. Ibsas hin barbaachisu. Kanaafi abaluuf yoo kana goone kun sirrachuu danda'a. Yoo abaluuf kana gochuu baanne immoo kun miidhamuu danda'a. Wanti jedhamu hafee sadarkaa Oromiyaatti, sadarkaa qabsoo bilisummaa Oromootti wanti nuyi hojjetaa jirru sirriidha moo sirrii miti walitti dubbachuu qaba. Dhokannaan hin ta'u. Dhoksaan hin ta'u. Hin baafne Oromoo. Hin baafne dhoksaan. Hamma sadarkaa namoota dhuunfaa booddee deemee kadhatu ga'e bara Oromoon. Nama dhuunfaa booddee deemee eessa bu'e, maaliif as ba'een dubbatu hamma sadarkaa jedhu ga'e bara Oromoon. Salphinni kana caale maaltu jira? Uummanni hamma na ga'u akka nama hoogganaa hin qabnetti, akka nama jaarmiyaa hin qabnetti, akka nama qabsaa'ee hin beeknetti. Abaluu eessa bu'e, maaliif miidiyaa irraa bada? Abalutti miti kan qabsoo keenya kennine eessa bu'e? Salphinni kana caale jira. Lammata akka achitti hin deebine. Miidhamni keenya waggoota arfan darbaniis ituu milkiidhaan nuun gahin ammas rakkina kan biraatti akka nuun galchine, namoota haxxummaa siyaasaatiin faayidaa ofii giddu galeeffatanii, of qofa giddu galeeffatanii socho'an ifachuu qabna. Ifachuu qabna. Sirreessuu qabna. Hin sirratan taanaan deemina biraa. Hoogganaa kan biraan barbaaddadha jechuutu nurra jiraata. Sanoofaa jennaan oofne baane shakkariitti, kun shaniin bitata, kun 50n bita gariini, ya'a laamaa qawwee taa'an tola labaniini labaniini yaa maarree yoo du'e jabaan gaafamanii maarree yoo du'e jabaan gaafamanii. Amboo keessaa lolaa haga Shakkar ga'ee mataani, abbaanis yoo du'e ilma jiraan badu maqaani, burree aagaa jidduu boosomaas ilmatti dhiibbeen didduu, burree aagaa didduu boosomaas ilmatti dhiibbeen didduu. Yandaan koo nuugii jimmaa ta'u, imimmaan koo xurii shittaa ta'u. Yandaan koo nuugii jimmaa ta'u, imimmaan koo xurii shittaa ta'u. Amboo. Amboo gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree wallaggarraan yaa baala goodarree arsi gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree sololoorraan yaa baala goodarree sumabdiinkoo yaa baala goofaree yaa baala goofaree isa jirtaa yaa baala goofaree biyyan daankoo nuugii jimmaa dha'uu nuugii jimmaa dha'uu imimmaan koo xurii shittaa ta'uu. Biyyan daankoo nuugii jimmaa dha'uu imimmaan koo xurii shittaa ta'uu. Amboo gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree jabdu gubbaa yaa baala goodarree mida gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree fincinniirraan yaa baala goodarree sumabdiinkoo yaa baala goofaree eessa jirtaa yaa baala goofaree teefa lookoo yaa teefa lookoo yaa teefa lookoo suma yaadee yaa jajjabeeko eessa jirtaa yaa jajjabeeko yaa jajjabeeko teefa lookoo yaa teefa lookoo teefa lookoo yaa teefa lookoo yaa teefa lookoo sumabdiinkoo yaa qeerransoo sumabdiinkoo yaa jajjabeeko eessa jirtaa yaa jajjabeeko sumabdiinkoo yaa.